لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وقوله تعالى: Ammaas jecha Rabbii ol ta'eeti. وقدمنا وقدمنا hamille je Allah hajja ilaa maa camiluu, gara waa warri bitaa dalagee. من عمل. Wanni warri bitaa dalagan san dalagaa irraa kan ta'e miniin bayaana maa bayyanse maan san maali? Ilaa maa camiluu, gara waan isaan dalaganii. Maan san maali jennaan, wanni isaan dalagan san min camalin, dalagaa irraa kan ta'e. Fajacalnaahu, duuba ni goone je. هباء منثورا. Dhukkee facaatu, dalagaa kaafiraa qeebalamtu jechuudha. Waani toohida hin qabneen, waani laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah hin jiiniin, inuma dalagaan namarraa hin qeebalamtu. وقال سبحانه: Kheyrii yoo dalagees, eegaa kheyruma yoo dalage, fadhu miskiina gargaara, fadhu masgiida ijaara, habaa'an mansuuraadha wanni isaan dalagan hundi. Ayyee. وقال سبحانه: Koo silaa kitaaba isaanis qara'uu qabanii, akka warra musxalaha bar kaafirrinis qara'uun dhoorkaa miti. Dhugaa bare silaa qara'anii bara amanuun oolanii jedhamu hin amananii. Rabbiin halaala irraa fageenya kanaaf bara akkan nama miidha. Rabbi rahmataa godhe. Ayyee yey. Eh? Eh? Yoo islaamaa'u wannichi duraa badiin isaanii tachi duraa irraa haqamti, kheyriin tan hojii booda akka tabamaa. Ayyee, deemu. Sharxii dalagaan namaa qeebalamuudhaa waa sadii jenneen: iimaana qabaachuu. Akkasi isaaf fida, kitaabtichi ni fida. وقال Ayyee. سبحانه: Kuzii qabaasan san akkas walaqad uuhiya. لئن أشركت. Akkas jaa alay maal achirra kaafeessa. Walaqad uuhiya ilayka, wallaahi gama kee beeksisa godhame yaa Muhammadow, garamiis wa ila alladhiina min qablika, gara nabiyyowwan si dura dabreetis beeksisni godhame. Akkam jechuun hundaa'u tokko tokkotti la'in ashrakta. لئن أشركت. Yoona cinaa waan biraa qabde, yoona cinaa waan biraa gabbarte. Ambiyaa hunda tokkuma tokkotti kana jeen. Ambiyaa 124,000 hunda la'in ashrakta kanaanis, la'in ashrakta kanaanis. ليحبطن. ولقد أوحي إليك، والله dhugaa gara kan kee beeksisa godhame yaa Muhammadow, وإلى الذين من قبلك, gara nabiyyoota siin duraatis beeksisni godhame. Akkam jechuun la'in ashrakta, yoona cinaa waan biraa gabbarte. ليحبطن عملك. ليحبطن، ni bada، عملك، dalagaan tee ni baddi، ولتكونن، ni taata، من الخاسرين، warra hongowerraa taata, warra hongowerraa taata. وقال عز Nabiyyiidha dubbatee ummata fadhagaa. Isaatu shirkii godha jechuufi miti, isa dubbatee ummata kanaatu irra xixinsaa bara. Kanaatu lolli hamaan kana nama kaaniin akkas jechuurra Nabi Muhammadiin akkas jennaan oo jechuudha bara, dubbiin sanii irraa. Ayyee. وقال عز وجل: وقال عز وجل: ولو أشركوا. Adoonii fi Rabbi cinaa waa gabbaranii. لحبط عنهم. لحبط، ni bada، عنهم، isaan irraa. ما كانوا يعملون. Wanni isaan dalagan. يعملون maal jenna? Yoo dubbuma tanaan nu qabamuu dide waan ni beeka, waan inni nu keessa يعملونaan ka qasdiiti jenneen, يفعلونaan bilaa qasdiidha, يصنعونaan ka aadaati. Isaatti dafee deemu gara biqila qofa alfaaf maatii dhabe, maatiin san nama faxina qabadhaa jee darasaa ture. Ayyee. والشرك الأكبر. Guyyuma guyya Rabbiin nama dubbata, guyyuma Rabbiin nama dubbateen anis dubbadhaa. Ayyee.